Luuter gaafa addunyaa kanarraa godaanuudhaaf daqiiqaan tokko isaaf Ben Branch faarfataa beekamaa wajjin dhaabatee ture. Ben Branchiin akkas jedhaan ture Luuter. Har'a galgalaa jedhaan. Har'a galgalaa gaafa kadhannu faarfannaa kee keessaa faarfannaa isa akkas jedhu naa faarsi jedhaan Luuter. Duudhaaf garuu daqiiqaa tokko booddee rukutamee du'a lamma garuu jechi isaanii dhumaa kana jetti. Faarfannaa kee keessaa jecha isa akkas jedhu naa faarsitaa jedhee Ben Branchitti hima ture Luuter. Faarfannaa Precious Lord take my hand. Adaraa gooftaa koo harka koo na qabi. Isa jedhu sana naa faarfatta jedha. Jecha dhumaa Martin Luther King itti kun. Jechi dhumaa waldaa kiristaanaa maal ta'a? Jechi dhumaa kan kootiif kan kee gaafa addunyaa kanarraa godaannu maal ta'a? Waa'ee mootummaa waaqaati moo Phaawulos maal jedhe fiigicha koo xumureera. Xumuruufan jedhan jedhu. Yoom jalqabe fiigicha yoo jenne hojii ergamootaa boqonnaa 20:24 irratti akkas jedha. Ani waa tokkoofan jiraadha addunyaa kanarratti focus. Phaawulos waa tokkoofan jiraadha xiyyeeffannoon koo innis wangeela Kiristoos Yesuusiifan jiraadha. Waa'ee dhimma kootii waa'ee mataa kootiitiif iddoo hin qabu. Waa tokkoofan jiraadha. Waa'ee wangeela Kiristoos ayyaana gooftichi natti kenneefan jiraadha. Kanaaf fiigicha koo kanaan hin jalqaba jedhee dhaqee lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 4:6 keessa jiru fiigicha koo xumureera jedhe. Waldaan kiristaanaa fiigicha akkuma jalqabde guyyaan ishee itti xumurtu tokko jira. Dargaggeessi har'a dargaggeessaa guyyaa tokko fiigicha xumura. Gaafa xumurtu akkamitti xumurtaadha malee dubbiin Daawit Macaafa Faarfannaa boqonnaa 27 argite yoo ta'e waa tokkon si kadhachuu barbaada yaa Waaqayyo. Innis barri koo jireenyi koo gochi koo hundumtuu eda'ame gaafa addunyaa kanarraa godaanu garuu mana kee keessa naa ta'u wayyee. Wanti nu har'a goonu tajaajilli nu har'a goonu sermoniin konferensiin wanti nu addunyaa kanarratti har'a goonu guutummaan isaa walitti eda'ame gaafa gooftichi mul'atu mana isaatiif mootummaa isaatiif sin godhu yoo ta'e wanti har'aa kun tiyaatira biyya lafaa hojjetturraa adda wanti godhu tokko illee hin jiru.